Harka fuunee daawwattoota keenya oduu tibbanaa isinii qabannee dhiyaanneerra waliin turuun affeerraa keenya oduu waliin ana abtaa joodha. Oduu ijoo Ameerikaan Sooriyaa irra qoqqobbii waggoota dheeraaf keessee turte kaasuuf murteessite. Ameerikaa fi biyyoonni Awurooppaa yeroo Bashir al-Assad aangoorra turetti sirnicha dadhabsiisuuf waggoota 25 oliif Sooriyaa irratti qoqqobbii kaa'anii akka turan ni beekama. Daawwattoota keenya like, subscribe, share gochuun dhaggeeffachuu hin dagatinaa. Amma gara oduu bal'inaatti. Tibbana kana pireezidaantiin USA Donald J. Trump giddugala bahaa Eeshiyaa biyyoota akka Saudi Arabiyaa fi United Arab Emirates daawwachaa turan. Biyyoonni Arabaa michoota USA ta'an Saudi Arabiyaa fi United Arab Emirates kabaja guddaa fi simannaa adda ta'een pireezidaantii USA Donald J. Trump simataniiru. Daawwannaa isaanii kanaan faayidaa USA fi biyyoota yeroo dheeraaf michoota Ameerikaa ta'an kabachiisuuf dhimmoota waloota irratti marii seena qabeessa taasisuun dippiloomaasii milkaa'uun gara USAtti deebi'aniiru pireezidaantii US Donald J. Trump. Daawwannaa isaanii Saudi Arabiyaatti taasisaniin haala investimentii US Saudi Arabiyaa gidduu jiru cimsuun hariiroo jiru daraan guddisuun danda'amu irratti murtoo gurguddoo dabarsaniiru. Foorumii hawaasaa investimentii daldala qophaa'e irrattis marii bu'aa qabeessa taasisaniiru. Murtee biliyoonota hedduu Araboota irraa Ameerikaaf argamsiisuu danda'us mallatteessaniiru pireezidaantii United States of America Donald J. Trump. Gama biraatiin milkaa'inni dippiloomaasii inni biroo hojii jaarsummaa mootiin Saudi Arabiyaa hojjetaniin waldhabdeen USA fi Sooriyaa gidduu waggoota 25 oliif tureen qoqqobbiin biyyi takaalamtee turte takaalaa qoqqobbii jala akka baatuuf murtoo jajjabaa dabarsaniiru pireezidaantii USA Donald J. Trump. Dirqama mootummaan Sooriyaa bahuu qabus ibsaniiru. Hojii dippiloomaasii Saudi Arabiyaan hojjetteen pireezidaantiin USA Donald J. Trump pireezidaantii haaraa Sooriyaa riphee lolaa ture Al-Jolaanii waliin fuulduratti wal arguun yeroo jalqabaaf mari'ataniiru. Pireezidaant Donald J. Trump ciminaa fi jabina riphee lolaa duraanii pireezidaantii Sooriyaa ammaa Al-Jolaanii dinqisiifachuun marii bu'aa qabeessas waliin taasisuun qoqqobbii Ameerikaan biyyattii irra keessee kaasuuf murteessuu ishee ibsaniiru. Gama birootiin biyyi Sooriyaa sababii qoqqobbiin irraa ka'uuf yaadama kennanii fudhachuun Ameerikaaf waan afur murteessaa ta'e raawwachuu akka qabdu biyyoonni lamaan walii galaniiru. Dhimmi ijoo Sooriyaan waldhabdee michuu Ameerikaa yeroo dheeraa taate Israa'el waliin qabdu dhaabuu akka qabdu kan dirqisiisu yommuu ta'u, inni lammaffaa shororkeessitoota biyyoota biroo daangaa Sooriyaa keessatti argaman kan akka Palestaayin dabalatee of keessa akka ariitu kan dirqisiisu. Inni sadaffaan loote seentota shororkeessaa ISIS waraanuun dhabamsiisuu irratti Ameerikaa tumsuu fi waliin hojjechuu darbees bakka shororkeessaan ISIS namoota itti ugguuru mootummaan Sooriyaa to'annaa jala akka oolchu kan taasisu akka ta'e ibsameera. Kanuma wal qabatee gamtaan Awurooppaas qoqqobbii Sooriyaa irra ka'an kaasuuf murteessaniiru. Saudi Arabiyaanis murtee pireezidaantiin USA fudhatan ajaa'ibsiifatteetti. Uummanni Sooriyaas murtee Ameerikaan fudhatteen gammaduun gara addabaabaayii biyyattiitti bahuun ibsataniiru gammachuu isaanii. Daawwattoota keenya hanga oduu birootiin walitti deebinu horaa bulaa deebanaa jiran.